Itoophiyaan oolmaa koo nyaatte gooticha Garasuu Dhukii Gulummaa goota rasaasa jalqabaa fi xumuraa loltoota Xaaliyaanitti dhukaase. Maqaa farda isaa Abbaa Booraa jedhamuun beekama. Wayita loltoonni Xaaliyaanii kan Adawaa irratti injifataman haaloo ba'uuf yeroo lammaffaaf Itoophiyaa weeraruuf dhufanitti jalqabaa hanga xumuraatti waggoota 5f gootota loltoota Xaaliyaanii ijibbaachisuun maqaan ka'u keessaa isa tokko. Gootummaa isaa kanaafis wallee fi geerarsa keessatti yeroo hedduu maqaan isaa kaafamee jajama. Innis Dachaasmaach Garasuu Dhukii yookiin Abbaa Booraati. Garasuu ilma Dhukii ilma walee walisoo eenyutti baheen badaa sittan bahe anisoo jedhu. Kun walaloo sirbaa artisti Haacaaluu Hundeessaa keessaa kabaja guyyaa yaadannoo injifannoo Adawaa bara 2019 Finfinneetti kabajame irratti gootota Adawaa faarsuuf sirbe keessaa kan fudhatamedha. Kana malees sirboonni fi geerarsi gootummaa fi cimina Dachaasmaach Garasuu jajan hedduutu hawaasa keessa jira. Garasuu Dhukii nama loltoota Xaaliyaanii meeshaa waraanaa ammayyaa'aadhaan lolaa turan dura dhaabbatee biyya bilisa baasee dhaloota dhaalchise kana seenaan waa'ee isaa maalima? Dachaasmaach Garasuu Dhukii naannawa magaalaa Walisoo bakka Maaruu jedhamutti caamsaa bara 1905 dhalate. Maatiin isaa barsiisaa mindeessanii fi barnoota amantii Ortodoksii akka baratu taasisan. Abbaan Dachaasmaach Garasuu Qanyaasmaach Dhukii Gulummaa nama gootummaan beekamuu fi waraana adda addaa irratti illee hirmaataa turedha. Hawaasa biratti fudhatamummaa guddaa qabu turan. Gootummaa maatirraa kan dhaale Garasuunis abbaasaa waliin waltajjii adda addaa irratti hirmaachuun akkaataa dubbii fi ittiin nama amansiisan barataa ture. Gugsii fardaan baay'ee beekama. Kana malees wal'aansoo darbannaa eboo fi gaachanaan qolachuu shaakalaa ture. Farda yeroo hedduu gulufsiisuu waan jaalatuuf umurii isaa waggaa 10tti maqaan masoo Abbaa Booraa jedhu kennameef. Garasuun gosummaa fi mattaa hedduu jibba ture. Namni matta'aan haqa namaa akka dabsu hin eeyyamu ture. Kana malees gosaa fi sanyiin wallakkaanii walitti duuluun akka hin barbaachifne hawaasa barsiisaa ture. Nama biyya isaa jaalatuu fi bilisummaatti amanu waan tureef weerara biyya isaa irratti taasifamu mormuuf ejjennoo cimaa qaba ture. Kanaaf warri Xaaliyaanii gaafa Itoophiyaa weeraruuf dhufan hanga lubbuun jirutti akka falmu murteeffatee qabsootti seenee jedhan ilmi isaa Taaboor Garasuu. Ija jabinaa fi cimina isaatiin alattis akkaataa dubbii abbaa isaa jala deemee barataa waan tureef waa ibsuuf yeroo hedduu isatu filatama ture. Guyyaa tokko mootiin Haayile Sillaasee fi haati warraa isaanii Iteegee Manan Walisoo burqaa bishaan ho'aa daawwachuuf wayita dhaqanitti Garasuun farda isaatiin fuuldura gurufuun karaa itti agarsiisaa ture. Sana malees waan naannawa sana jiruu fi rakkoo hawaasaa haala nama hawwatuu fi ogummaan guutameen ibsaafii ture. Hojii fi cimina Garasuu kanatti kan gammadan haati warraa mootichaa masaraatti akka isa fudhatanii galan murteessan. Karaa eessuma isaa Gabra Maariyaam Gaaritiin Finfinneetti waamsisuun leenjii loltummaa akka fudhatu taasifame. Erga loltummaadhaan waggoota 7 tajaajilee booda ciminaa fi amanamummaa isaarraa kan ka'e itti dhiyeenyaan mooticha akka tajaajiluuf filatame. Waggoota muraasan booda ammoo loltoota ilma mootichaa Asfaawasanitti makamee wallotti duule. Wayita loltoonni Xaaliyaanii humna cimaadhaan dhufaa akka jiran dhaga'ametti Garasuun gara Walisootti deebi'ee loltoota hedduu fudhatee akka deebi'u beeksisee Walisootti qajeele. Loltoota hedduu naannawa isaarraa fudhachuun loltoota Raaskaasaa Ambaalaagee turan waliin walitti dabalamanii adda waraanaa Tambeenitti Xaaliyaanota waliin waraana walitti banan. Amma diinni biyya keenya weeraru dhufeera, yeroon itti jalqabnu amma, kan jalqabu ammoo ana jechuun dhukaasa itti bane. Rasaasa jalqabaa Garasuun Itoophiyaa bakka bu'uun Xaaliyaanotatti dhukaaseen waraanni Itiyoo Xaaliyaan lammaffaa kan eegalame akka ta'e kitaaba qorataan seenaa Taaboor Waamii barreessan Abbaa Booraa jedhu keessatti ibsameera. Lola Tambeenii fi Maayica'uu irratti gaggeeffameen loltoonni hedduun dhumanii kaan booji'amanii kaan baqatanii karaa warra Iluutiin Finfinneetti yoo deebi'an loltoonni Xaaliyaanii kutaalee biyyattii hedduu qabatan. Yeroos mootiin Haayile Sillaasee ammoo hooggantoota waraanaa hedduu wajjin gara Ingilizitti baqatan. Waraana Tambeenii fi Maayica'uu irratti gaggeeffame irratti loltoonni Xaaliyaanii meeshaalee waraanaa cimaa waan fayyadamaa turaniif loltoonni Itoophiyaa hedduun booji'amanii kaanis bittinnaa'an. Garasuunis gara biyya isaatti deebi'ee loltoota dabalatee qabsoo akka itti fufu murteessee Walisootti galee ilma hangafaa isaa Tafarraa Garasuu umurii isaa waggaa 15tti abbaa isaa waliin bosona seenuun loltoota Xaaliyaanii waraanaa turan. Waraana Tambeenii fi Maayica'uu irratti gaggeeffame irratti loltoonni Itoophiyaa hedduun booji'amanii kaanis bittinnaa'an. Garasuunis gara biyya isaatti deebi'ee loltoota dabalatee qabsoo akka itti fufu murteessee Walisootti galee ilma hangafaa isaa Tafarraa Garasuu umurii isaa waggaa 15tti abbaa isaa waliin bosona seenuun loltoota Xaaliyaanii waraanaa turan.
Ilma hangafaa Garasuu Dhukii Tafarraa Garasuu umurii isaa waggaa 15tti abbaa isaa waliin bosona seenuun loltoota Xaaliyaanii waraana ture. Yeroo kanatti loltoonni Xaaliyaanii kutaa biyyattii bakka hedduu waan qabatanii fi Hayila Sillaaseenis biyyaa ba'eef loltoota muraasaa fi ilma isaa kan umuriin waggaa 15 fudhatee naannawa dhaloota isaa maarutti bosona Baddaa Qeerroo jedhamu gale. Hanga lubbuun jirutti biyyi koo hin weeraramtu jechuun qabsoo riphee loltummaan loluuf murteesse. Ilmi isaa Tafarraa Garasuu kan umurii waggaa 15tti abbaa isaa waliin bahee bosona seenuun abbaa isaa gargaaree loltoota Xaaliyaanii adamsee haleeluu eegale. Otoo leenjii waraanaa hin qabaatin muuxannoo waraanicha irratti argateen of danda'ee birgeedii waraanaa ajajuu irraa hanga muudama Qanyasmaach jedhamutti ga'e. Erga waraanni xumuramees gara Shawaatti deebi'anii naannawa Boddaa jedhamu otoo bulchaa jiranii dibeeta isaan addunyaa kanarraa boqotan. Loltoonni Xaaliyaanii hidhannoo cimaan itti qophaa'anii Itoophiyaa dhufanillee Garasuu fi gootota biyyattii kaan jilbeeffachiisuu hin dandeenye ture. Waggoota 5f riphee loluun loltoota Xaaliyaanii bahaa fi gala dhowwaa turan. Garasuun akka malee waan isaan ijibaachiseef hooggantoonni waraana Xaaliyaanii fi baandonni yeroo hedduu araaraaf jaarsummaa itti ergaa turan. Garasuun garuu gargaarsa uummataa fi gootummaa waan qabuuf shira kanaan qabamuu dide. Keessumaa loltoota isaa fi uummata Oromoo loltoonni Xaaliyaanii fixan ija isaa duraa baduu dide. Inni jaarsummaan dinnaan Xaaliyaanonni abbaa fi haadha isaa qabatan. Inni ammoo eeggatee ajajaa waraana isaanii booji'e. Isaanis maatii kee gadi siif dhiifna ati ammoo koloniina keenya gadi nuuf dhiisi waan jedhaniif innis maatii isaatiin wal jijjiiree harka diinatii maatii isaa baafate. Hawaasni dhiiraa fi dubartiidhaan Garasuu duukaa hiriiruun loltoota Xaaliyaanii rakkisaa turan. Garasuunis loltoota isaa kanneen leenjii gahaa argatanii fi ga'umsa amansiisaa qaban ammoo ajajoota waraanaa godhee muuduu fi maqaa kabajaa Baarambaraas Fiitaawuraarii Qanyasmaach fi kan kana fakkaatan itti moggaasaa ture. Mirga ajajoota waraanaa haala sanaan muuduu kan qabu mooticha qofa ture. Haa ta'u malee mootichi biyya keessa waan hin jirreef itti gaafatamummaa sana fudhachuun ofumaaf muudaa ture. Mootichi yeroo Ingiliiz irraa deebi'u Garasuun lubbuun jiraachuun hedduu isa raajeffachiisee ofitti waamee maaltu akkasiif godhamu barbaadda jedhee gaafate. Garasuunis muudama inni kennaa ture akka raggaasisuu fi loltoota Xaaliyaanii guutummaan biyyaa baasuuf loltoonni Baqqalaa Wayyaa Sooddoo irraa fi kan Jaagamaa Keelloo ammoo Amboo irraa akka isaaf ergaman gaafate. Waraana waggoota 5 booda loltoonni Xaaliyaanii karaa Jimmaatiin baqatanii biyya yoo ba'an Garasuu fi loltoonni isaa hanga dhumaatti biraa hin hafne ture. Dhumarrattis akkuma rasaasa jalqabaa dhukaasee rasaasa xumuraa fi injifannoo dhukaasuun biyyi isaa bilisa ba'uu labse. Yeroo loltoonni Xaaliyaanii mo'amanii ba'uuf jedhan loltoota gara 50,000 ta'antu Garasuu waliin ture. Loltoonni Ingilizii naannawa laga Gibeetti akka itti makaman gaafannaan Garasuun akkuma ofii jalqabnetti ofumaa xumurra jedhee dide. Erga waraanni xumuramees gootummaa fi tooftaan lolaa Garasuu mootichaa fi uummata Itoophiyaa biratti dinqisiifannaa guddaa argate. Mootichis waan waadaa galaniif raawwachuudhaaf Garasuu gara ofitti waaman. Namoonni hedduun ajajaa waraana biyyattii ta'a jedhanii eegaa turan. Waadaan waan isaa galameefis innis akkasitti of eegaa ture. Mootichi garuu bulchaa naannawa Cobaa fi Guraagee taasisuu muude jedhu ilmi isaanii Taaboor Garasuu. Waadaan isaaf galame raawwatamuu dhabuutti mootichatti mufatullee uummata isaa isa waliin lolee birmadummaa biyya isaa kabachiise hoogganuutti gammadee hojii kennameef kana itti fufee jedha. Garasuun uummataan waliigalee bulchuun fudhatamummaa guddaa argate. Haa ta'u malee hariiroon isaa fi mooticha gidduu jiru yeroo gara yerootti laafaa adeeme. Sababii murtee uummata irratti darbuun wal dhabdeen isaan gidduutti uumamaa ture. Uummata bulchaa jirutti gibira akka dabalu ajajni mootirraa kennamnaan ani uummata na waliin lolee dhiigaa fi lafee isaatiin biyya kana eegetti gibira hin dabalu jedhee ajaja mootii ol deebise. Ijoollummaa isaarraa kaasee dararaa hiyyeessarra ga'u hin jaalatu ture. Nama rakkate gargaaruufis nama duubatti hin jenne akka ta'e seenaan gooticha kanaa haalan agarsiisa. Ajaja mootii fudhachuu diduu isaatiinis naannawa biraa kan akka Gaamoo Goofaa Asallaa fi Iluu Abbaa Booratti jijjiiramee akka bulchaa ture himama. Garasuun gootummaa isaan akkasumas biyya ofii bilisa baasee hoogganuun bara bulchiinsa isaa uummataaf waan gaarii hojjetee erga biyya isaa tajaajileen booda bara 1956tti soorama ba'e. Achiin boodas otoo hin turin dhukkubsatee hanga biyya alaa deemuun wallaanamus fayyuu waan hin dandeenyeef baatii caamsaa bara 1958tti du'aan addunyaarraa boqotan. Ulfinan jiraatti dhabe du'aatti hin barbaadu jechuun
wayita lubbuun jiru bakka gootonni Itoophiyaa hundi itti awwaalaman bataskaana qulqulluu Sillaasee kan Finfinnee jirutti osoo hin taane kan ofiisaa ijaarsise bataskaana Gabreelii Caffoo kan achuma naannawa mana isaatti ijaarsisetti akka awwaalamuu qabu firoota isaa waan kaksiseef sirni awwaalchaa isaa achuma maarutti raawwatame. Yaadannoo gootummaa Garasuu Dhukiitiif manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Walisotti argamu maqaa isaan moggaafamuun seenan isaa dhaloota dhalootatti darbaa jira. Haa ta'u malee oolmaa inni biyyaaf oolen kan walgitu siidaan daandiin yookaan godambaan tokko maqaa isaan moggaafamuu dadhabamuun seenaa dagachuu dhaloota ammaa agarsiisa jechuun maatiin komii uummataa fi mootummaa irraa qaban dubbatu. Ilmi isaanii Taaboor Dachaasmaach Garasuu Dhukii Gulummaa maatiin dhuunfaadhaan manni jireenyaa Dachaasmaach Garasuu kan Walisoo muuziyeemii akka ta'uu fi Finfinneetti illee wanti maqaa isaan waamamu akka jiraatuuf yaalii taasisaa akka jiran barameera.